Hi guys, party sirriirra isiniin geetan dhaabbadhe. Egaa akkuma naqee manicha ga'ee na fudhatanii akkuma deemaniin dallaalichis akkuma na gurgurateen naqee manicha ga'ee dallaalaan birri 5,000 fudhattee 10,000 immoo gaafa waadaa sicha jedhan sana raawwatan laatuu fi kanatti walii galanii akkuma dhaqee mana sana ga'ee mana ga'ee arra hojiin hojjennee nan bulee borga nama gaafan ka'u ati kutaa kana keessa turtaa amma nuun hojii siilaan nutti naan jedhanii kutaa dukkana tokkotti na gashan. Kutaa dukkana sana keessan taa'a guyyaachi keessan oolaa halkan bayeetan iddoo biraa kutaa ijoollee durbaan rafaa. Otomaan kanaan jiru guyyaan oolee bulee nyaata kutaa ama dukkana sana keessatti naaf kutaa sana keessatti ibsaan hin jiru baarrini maskootiin qabu. Kutaan jiruu fi kan natti aane tokko jiru tokko keessas immoo wanti ta'e jira walii jiru hin beeku. Wanta ta'e kana afura baafachuusaa yookiin sokosuusaa akka horiin dallaa keessa jiru fi yeroo oolonni gorona jiran ijoolleen baadiyyaan beektu akkasanitti afura baafatan wanta akkasiin dhaga'a. Kutaan suni nu gidduu kan jiru komporsaatoodhaan citaadha. Garuu balballi qulfiidha. Kutaa kana keessa jira. Kana booddee utuma akkanaan jirru maaliif hojiin allaattan jedhee gaafa haadha manaa gaafadhu ani hin beeku. Yaa intala koo dhaggeeffadhu ani hin beeku. Waan isaan si fidaniifis ani hin beeku. Hojiif hin dhufne ati. Rabbiin karadhu yoon dandee mana kana keessaan si baasa. Yoon si baasu baadhe immoo anaaf dhiifama naa godhi waan an si godhuun qabu garuu haalati itti deemaa jirtu kanan jaallanne naan jette gaafa nyan akkasitti nannee baay'een bo'e na baasaas keessaati maaliif asitti mana itti cuftan maaliif na fiddan jedhee bakka baay'een bo'e kana booddee hin bo'eeni sagalee kee dhageessin sagalee kee dhageenyaan akka ati dubbachuu hin dandeenye haasa'uu hin dandeenye si gochuu danda'u waan ta'eef hin dubbatin naan jette. Isheen haadha ijoollee sanaa miti garuu haadha manaa lammiffaadha isheen haati manaa namichaa jechuudha namichi nama guddaadha. Kanumaan ture torban laman ture mana sana keessa gaafa guyyaa torban lama taa'ee gaafa guyyaan beellamaa ga'u nyaata narraa kutanii guyyaa lamaaf nyaata nyaanne bishaan duwwaan naa laatama malee nyaata nyaanne sinuma isaayyuu immoo nyaata yoo ani silaadhe malee nyaatin naan jettee natti himteetti haati manaa suni. Ano gaafa guyyaan isaa ga'ee jedhu bakka isaan mi'a qopheeffatanii kaartoonii guddaa wayii tokko fidanii kaartoonicha guddaa sana kutaa sichanitti natti aanee jiru sana keessa gashan. Kaartoonii kanatti wanta ta'e gala. Maal akka ta'e hin beeku yaani sokossaa minaamini nan dhaga garuu maal akka ta'e waan isaa hin beeku. Kaartoonicha achi gashanii egaa mi'a isaanii sichattiin oolaa isaanii waan godhachuu fedhan sana fidatanii mi'a isaanii morodatanii qaratanii gadedheen ilaalala balbala jalaani ciisee garaan lafa ciiseen balbala jalaan ilaala waan hundumaa isaanii qixxeeffataniiru gaa dubbiin amma ishee dhumaarra jirra tarkaanfii ishee dhumaarra jirra gaashiyaarra halkan sa'aatii 8tti deemna waan ta'eef qixeessa wayyaa kanatti uffisa shaaworii gashaa jedheetu qulfi dura mucaa qulfi mana keessaa mucaa sammuu hin qabne sana baataa hin eenyutti laatu. Abbaa koo sibite anaaf sibite abbaan koo jedhee moddatti dubbateera durasaa. Egaa namni sammuun dhukkubsataa kun badaa miti hundumatti jedheetu mannise malee nuun riyaala 15,000 sibinneem jedhuun nagadhiisaa nan galaa bakka arga hojiin hojjenne gaafan jedhu riyaala 15,000 sibinneem annaan jedha. Kana booddee egaa amma deemuun yeroon deemuun keessatti. Amma geesse gaa yeroon deemsitti geessetti tarkaanfii wayii nu gidduutti hafee jira. Cannaqamteetti haati dubartiin sun mana keessa cannaqamteetti lafa dhatti wallaalteetti inciniinsifatti ani gaa wayii dubbachuuf wayii gochuuf kan itti dubbadhus kan waa godhus hin qabu bilbila hin qabu siniin jedheera yaa waaqayyoon jedheeni ani on kana du'ellee bakka warri keenya illee nan dhaga'ani namni achi jirtii koo beeku hin jiru namni na beeku hin jiru namni lafan irra jiru waan irra jiru beeku hin jiru namni bilbilee maatiitti hin jiru namni silkii maatiillee beeku hin jiru bakka amma dhufti jedhanii mana eegaa hafumoo maaltu taala yaa waaqayyoon jedhee. Kana booddee kana gidduutti inni abbaan bilbilee ijoollee sana mucaan tokko jira ijoollee sana lamaaniin faarmaazii dhaqaatii waa bitaa jedhee faarmaaziitti ergeera faarmaaziitti isaaniin ergee faarmaazii deemaniiru
amma isaan faarmaasii deeman sanatti xinnoo baadiyyaarra jirra waan ta'eef isaan makiinaa qabatanii deemaniiru magaalaa fitti baadiyyaar isaarra jirra nuti. Isheen immoo intala ishee tokko ishee shaaworii nagashitee wayyaanatti ufiftu wayyaan uffadhee bahu naaqixaayeera halkan isaa 8tti deemna. Bigaalaatti ergiteen suuqitti ergatte. Amma gaafa suuqitti ergattu mucaashi haa ta'u eenyu akka ta'e hin beeku bilbiltee yoon du'esse nan awwaaliin naafis hin boo'iin. Ani aafuu siinii fi hin jedhu akiraaf duniyaa irratti hamma kana kottu na qaqqabi jette mucaa isheetti bilbilte ati immoo kainaan jetteen amma gaa qulfiin ishee harka jira dur qulfiin isheetti laatamu kainaan jette sa'aatii nyaata dinaa laachuu duwwaa qulfii itti laatu malee itti laatan isa bira dhaabbatanii nyaanni natti laatamee deebanii manicha qollufu nan ka'ee gaafan ka'u dhaqadhuutii jetteeni lafuma feetetti gatii garuu lubbuma ishee duwwaa naa ooshi jette. Mucaan kee makiinaa guddaa gurraacha wayii tokko qabatee nu fiigaa dhufe gaafa fiigaa dhufu ani makiinicha keessan seene bishaan aayilaandii naa laatte mana keessaa waayuu naa laanne egaa guyyaa lama nyaata nyaanne karaa ammoo karaa kanarra hin deemi yoo karaa kanarra deemte sitti dhufee sadhaxasi jedha waan ta'eef karaa qayyaradhuuti adaraa kee lubbuma ishee naa baasedhaan ittiin jette mucaan kee na fudhatee sokkee. Ani egaa wantichi abjuunatti fakkaata dhugaa namatti hin fakkaatu anattu aga irraa wanti irratti ta'e sun dhugaa natti hin fakkaatu osoon mi'attiin waan ittiin anaan yaani oolaadha yookiin jenna waan ittiin akkasitti yaadu naaqixaa'e jakoon taa'ee ilaala bar wanta naaqixaa'e wayyaan uffadhee ba'u bakka wanti hundumtu taa'een ilaala isaan kaartoonii kutaa keessa gashanii kaartoonitti galee kunis nu duukarra deema nu duukarra dicha nu deemnu sana deema sa'aatii aniif du'a gidduutti tarkaanfiin amma kanaa afela amma kanaadha lubbuun harka namaan jirtu iyyaada'ina ijoollonni mana namaa jirtan kana taana sana taana jettan iyyaada'ina lubbuun harka namaan jirtu lubbuun harka rabbii jirti sa'aatii amma kanaa gidduutti ana du'a gidduutti tarkaanfiin tokko galetti keessaa butee na baase isaanuma keessaa diinuma keessaa fira naa godheeti keessaa butee na baase intala isheen biraa hojii gala jedhee sokke sana silkii ishee sammuutti nan qaba silkii ishee namtichi silkii namaan beektan nan beekadha itti laaddadhee itti bilbillee nuyu naannoo sa'aatii 9 akkamiidha kan inni dhufne halkan keessaa makkaa geenye isheen iddoo isaatti himtee na geesse gadi baatee na fuutee ergesiitii waaqa seenaa koo jijjiire hojii galee riyaala 3,000 hojii galee hojjetadhe waggaa 2 gidduutti mana fiiku magaalaa naqamtee mana bitadhe namoonni na beektan jirtu jechuudha magaalaa naqamtee mana bitadhe maatii koollee waan gargaaruu qabu gargaare ofii koo waan naa ta'u nagaa jedhu hojjetadhe waggaa 2 gidduutti dhaqee harka laadheen nagaa kootiin biyya kootti galee deebi'ee immoo dhufe seenaan koo asumarratti xumurama waan na dhaggeeffataniif galatooma nan gabaabse malee kana caala garuu dhugaa dubbachuuf nan gabaabse jabaadhaa ijoollonni keessatti reefuu dhuftanii homti tokko hin jiru jabaadhaa jijjiiramuuf dhuftan erga ta'e jijjiirama gaafa dhuftan immoo rakkinni akka jiru beekaa kottaa waan isinitti dhufu hundumaa hin keessummeessina jedhaa beekaa kottaa isinirran dheeressee nagaan naa tura.